Obboleetti, kottu gooftaan si jaallata. Sister, God loves you. Maa itseniin kee rakkina qaba. You have an issue with your womb. Agofaani obboleettiin kiyyaallee na dhalle. Sanyii dhumaan abaarsa qabdu. Out! Galataaf kottu waggaarra deebi'i. Yaa. Gooftaan si jaallata. Ameen. Garaa kee keessa rakkinatu jira. Dhuguma na dhangala'a. Kuno boorii fi bitaan keessaa na waamanii operaashinii. Fasaashiitu jira. Eessaan si ba'a? Kuno karaa dandako. Karaa sagaraa. Out! You are free. Prophetic healing to the man suffering of an issue within his stomach. Kalee kee rakkina si qaba. Sirriidha. Yoom si qabee? Gara waggaatti si qabee. Out! You are free. This is another man again have a prophetic healing from kidney issue. Namne kentaroti dukubsetu enyu. Wendimme. Aw. Ketna matante. Ene Kadisaba. Wendimme Australia. Tagabal fawsu. Ba Jesus dam. Dukuba qorra wajin wal qabat. Ye. Wa yero era sirratu reto jira. Dugara. La taik. Ye kamew kamew. You are free. Maqaan koo Jaarraa Gamuun jedhama. Kan inni dhufe magaalaa Finfinnee Qaaqqiirraati. Namni Waaqayyoo raajii masirratti sagalee raajii yeroo natti dubbatanii dhukkuba qorraa yookaan immoo qorraa wal qabate yeroo dheeraatiif kan ture naan jedhanii guyyaa har'aa kaaseeti Waaqayyoo bilisa si baaseera naan jedhanii harkanarra kaa'anii humni Waaqayyoo na keessa darbe. Battaluma sana keessi koo nagaa argate baay'ee fayyaan qaba fayyeera jechuudha. Ergaan namni Waaqayyoo raajii masirratti natti dubbate dhuguma mata duree koo tokkoffaa irratti barreeffadhee dhufe isa kanaaf ergaan natti dubbatame ergaa sirriidha. Waaqayyoo bilisa na baaseera. Waaqayyoon guddisee galateeffadha. Jaarsaa eessaa dhuftan? Kama eessaa dhuftan? Walisoo. Cinaacha gartokkoodhaan waggaa dheeraa ciiftanii hin beektan. Waggaa meeqa? Ture. Arraa kaaftanii fayyitaniittu? Only touch. Don't worry. Come on. Keetu na metta? Kawaliso. Dimeno na eji? Epilepsi asagaranyo. Bayoru yetanasa. Isatu stitolo nao? Come on. Keep watching. This was a man suffering of an epilepsy. Be free. The man of God declared his freedom. Barakati ulet gize taizo na yale? Yes, unet no. Ulet gize. Laslekik ni metot, behelmi aichik ni metot. Kadama? በልሜ አይቼክ ነው የመጣሁት ላስለቅቅ በረከቴን ማለት ነው። ከኤርፖርት ሰው ሲወርድ አበባ ሲሰጠዋል አይደል? እንደዛ በልሜ ሲሰጠኝ አይቼ ነው የመጣሁት። ተነስ። አይደለም ተነስ። የአብርሃም በረከት ባንተ ላይ። አሜን። Thank you. This was spirit of blessing. As man of God blessed him by Abraham's blessing. ወረደ አባቴ ወረደ